lolli jalqabee jira akkuma argitan lolli jajjabaan pirezidaantiin Ameerikaa Trump akka gartee bakka Nikuleeraa sadii Natanzii fi Fordoo fi Isfahan hajiru bakka Nikuleeraa Iiraanitti tolfattu akka dhahan beeksisee jira. Iiraan haga ammaan tana seeraan gabbaatee dhahamuu fi dhahamuu dhabuu isaadhaa hin mirkaneessine walaakin New York Times akka jedhutti qaamoleen mootummaa Iiraan gurguddaan sadii maqaan isaanii akka dhahamuu hin feene akka sa'aatii biyya Iiraan halkanirraa sa'aatii 2 fi cina AM yookaan akka warra Itoophiyaadhaa isin sa'a 8 halkanirraa jettanii san sa'a 8 fi cinaatti xayyaarri Ameerikaadhaa B2 jedhamu sunii fi boombii dhiyoo tanaan isiniif hime san boombii bunker buster jedhamu san takka Ameerikaan lola tokko irratti illee boombii san fayyadamteen beektu ulfinni boombii tokkichaa kiloogiraama 14,000 boombiin tokkichi kiloogiraama 14,000 kan ulfaatu boombiin tokkichi boombii san fayyadamtee akka dhoytee jirtu warri gartee mootummaa Iiraanii keessa jiran gariin dubbatanii jiranii pirezidaantiin Tirampis uummata Ameerikaatiif gabbahee xiqqooboota akka haasawaa godhu dubbatee jira. Amma gaa lolli Israa'eelii fi Ameerikaa irraa gama Ameerikaa, Israa'eel, Iiraan ta'ee jira jechuudha. Iiraan immoo maal gootiidha kana booda. Lolli kun by the way akka namni gariin isiniin ji'u lola gartee Iiraan Filisxeen bilisoomsuuf yookaan Gaazaa bilisoomsuuf jalqabdee miti. Lola kana Israa'eeltu jalqabe. Iiraan akka Nikuleeraa fi waa takka illee numadditti hin qabaanne jechuudhaan. Ana qoftii ganda kanatti beexaluu danda'a. Ana qoftii ganda kanatti qawwee qabaachuu danda'a. Ana qoftiidhaa namni gartee waan jajjabaa ganda kana qabaachuu qabu. Wadi ganda kanaa fooqii qofa ijaaraadha. Fooqii malee waan biraa ijaaruu hin dandeessanii. Kaja'uun haatee Israa'eeltu Iiraan dhehe. Iiraan guyyaa kana hunda wani isin jechaa jirtu Israa'eel yoo lola nurraa dhaabde lola ni dhaabna. Israa'eel yoo nu dhahuu dhaabde dhahuu ni dhaabna. Eenyutu amri harka qaba jechuudha lola kana keessatti. Israa'eelii fi Ameerikaadha jechuudha. Iiraan ofirraa deebisuu mirga qabdi. Yaa mirga qabdi haga dandeessetti fakkeenyaaf Raashiyaan guddoon Yukuraan dhoyte. Yukureen ofirraa deebisaa jirti. Haga ilaa arraan tanaa ofirraa deebisaa jirti gargaarsa Ameerikaa Awurooppaa kana kanaan. Yukureen waan Raashiyaan guddoo taateef harka maratteen teenya. Iiraan harka marattee taa'uu qabdi. Laa harka marattee taa'uu hin qabdu. Firaa loluu qabdi. Yes firaa loluu qabdi biyya isiitiif. Yaa firaa loluu qabdi. Isii dhahame harka marattee taa'uu hin qabdu waan dandeessuun tattaafachuu qabdi. Kuni waan akkasitti gartee namni irra wal dhabuu miti. Wani irra wal dhabnu yoo jiraatte maali? Iiraan Filisxeen bilisoomsuuf loluu jirti. Gaazaa bilisoomsuuf loluu jirti. Takkaa gartee uummanni Arabaa Filisxeemiif jecha misaa'ilan darbinee hoggaa jenne yookaan uummanni Islaamaa biraa misaa'ilan darbinee hoggaa jenne Turkiyaan hin darbinee hoggaa jenne akkasuma Iiraanis takkaa Filisxeemiif jecha misaa'ilan darbine. Takkaa Gaazaaf jecha misaa'ilan darbine. Dhawamnaan darbitee jechuudha. Darbite dhawamnaan darbite. Firaa darbite Israa'el dhoyte baga dhoyte. Illillil je'ililchi gammadi waa takka rakkinni hin jiru. Li'annahu isaan dhawan firaa dhawan. Ni qabalan firaa qabalan hanga danda'an. Walaakin gaa namni kun harki walqixa nama dhukkubsu. Harki namaa kun walqixa nama dhukkubsa. Harki kun yoo kunfaan xiqqoo misi dhukkubsa ammoo si qabalillee. Ammoo harki tokko tokko haalaan si dhukkubsuu danda'a. Harka ispoortii dalagu jabaa kana kana yoo ta'e fakkeenyaaf harka qotee bulaa nama dachee akaafuu takkitti qaballi isaa achi si buusa jechuudha. Iiraan lola kanarratti miidhaa gurguddaadha irraan gaggeessise jarri kun isin illee gartee biyya jabduudha biyya gartee tattaaffii gootu haga arraan tanaatu qoqqophii jala jiraachuu wajjin Nikuleeras bakka sadii jajjabaa ijaartee qabdi boombii hin qabdu hanga ammaan tanaagaa yoo boombii gabbaafte amri ni jijjiiramti. Boombii gabbaafte arra mokkoruu isin. تدران تلفتي له هاقب ديو جرات يو أربون بيسا مكورتي خلاص واتك خبجاني رفتي يجو وإلا ما تتيانا أما خنا بودو خجم تاتي لولو خلولا فلسطين بلسوم سوف قولو مجرومت مسلمة بلسوم سوف قولو مجرومت إيران ندا وامت فرا دويت راشيا يوكرين خاطر دويت يوكرين فرا دويت والله وجران لولي توفي جرا خونيو هاقم التوفا هم بين إيران ندا همت فرا دويت أما مو أمريكان طيارة إسيدا خا الدنيا كان نمو تقوفي سنقر قرر بيتو خجأمو فيدمتي يجو
بومبي اللي ختكانا وتقرب في يدم تنبيه خأولفني بومبي توكيتشا كيلو كم قد أفرتهون نتانز فوردو فان غارا خيسة تلفمي من إيران متأقلي كبو متجابا غارا خيسة جاران دچي تنا خيسة ميترا سجلتا مغفقو سنيلي رويني جرا بلسيني فتنة تنبودا نجاهاجا ترامب والله ترامب سريز خاجا تنبودا حاسوني جرو حاسونا جاتي أكاد يدي ور بوستي نيسا ميديني كارو بركني جو وقال جسا يا بوليس الله أكبر أكيد جولال يا بوليسو خنا مرة جرو چيثين نما ديتا جاني لا حول ولا قوة إلا بالله. We have completed our very successful attack on the 3 nuclear sites in Iran, including Fordo, Natanz, and Isfahan. Nutirawanne hala milkawatehen dachi Iran nuclear ratulkitasan oines hadenu Natanz, Fordo, Isfahan. All planes are now outside of Iran airspace. Tayyara kanya hundi Iran ke sabi hijra nagahan. Bombin achitti bute sun hundinu nagahan bute Fordos balesite akka garitti. Amma je mal janbeta now is the time for peace. Wallahi bar awana min namara jurukun namni namara hum naqabukun nama khabalebbar amma sa'an sarara tinjabar. خبلا خنا كا قولي كنيتو ما وقتي مسا مرة إيجالي وقتي أرارات سنجا يجو الدنيا أنتم بيجالي ما كهمان جرات كم بردك ما نموني كهمان إذا نموني كافراكون إتيستير واقفتان أكملت مؤمن خون أكملت جيج إنتاني نمني أكنا والقولي الدنيا ترى أكملت كرتي مرتين تكنجراني رجمانو ورا كرتي أنا من نثني فجأة بنتان أكملت كرتي أمنو خون أكنا نمو قولي توما خي دوئي خيسان الجيسانيس دوئي توما هافاتشين أجايب أبيه وانت كتك كيستي تنتلو في سابر أما واني نجو نمتجخنا علالي أجايب من علالي now is the time for peace جابر أديرو وقتين أما وقتي وائن أغياتي إيغا وان نما بليثي بودا مين ملالي يا بليثو نمني نمرهم نقبو خون وبليثو مي أكمتي نمني إيغا وان نما تكتا نمني تلفئ بينما لكي بليسي چچبسي أنا ملي الدنيا تررن جرو جئ واين أنهاج جمالي انتو جئ ومن خنبر أجايب أما وقتي نقاتي مي أكمي وقتي نقاتي كان بينه على كل حال ولتيانو إيران مالقوتي إن بيكمو إيران أمان درس دينينا وراجرتي لولو خون يو أمريكان سين تاني بلتا يتيرتي أما فكين ياف بيوتا غا أمريكا في إسان ولتي جالل ليدا يو دويته لولي ببلتا ديماچو بيوتا أمريكا ولي جالل ليدا بيجرتي أمريكان خيسا درة طيارة قبدو سعودي قطر أبو ظبي عمان تركيا بيوتا خنا يچو مصر بيوتا خنا خيسا تكيو دويته فكين ياف لولي غا بيتي تونس غرتي داميته وادربت اما غا خانس وادربت خبره بكا غرتي غادني دبرون تكاجرا بكا غرتي مدي هرمز جانين بكا غرتي هولا بابا غرتي مركب لي دبرون يو بكا ثانيس تشوفان يو خا مركبا تشينديمو دان امبيكم نيكوليرا غرتي ايران غبافتي مو بورو امبيكم حاجه امانتنا وني بيكمو دوينه جي ترامبين ور إيران اللين دهم نجان چاينا دفي سينمو چاينا تو غرتي أنا سيخنا أتي غرتي واين أن سيخن وخنا فيدا ميده جي أمريكا لو يسمو بيته ومني نمر غرتي هم نقبخون ست فيدا ما ولدتي غرتي في ولدتي دربني مشاسك كنني ده فاجاني تاني سلالو وانا كان أكما يوكرين في روسيا جدو يشو يوكرين هجا أرانتنا لولا كلو تخدر كلو جرو أمريكا أوروبا تنافو سو لولو خون يو خبا بلوتاتي بلا دا يجو ربي لولا سن ببليسيني ربي نغا حبوس جنا على كل حال لولي امان تنا جبات انا مو وني نسنين جو خن هوندو خيست بارك الله فيكم بليين ولولو خوني لولا غرتي اكوما راشيا في يوكرينيتي اكوما غرتي بيوتا برا ايثيوبيا لفاقاتي ارترا يودويت فكينا ارترا مرغ فرا ديبسو كبتي خلاص سيمبل ايران اللي ندهمتي فرا ديبسو جرتي مرغ غوتو كبتي نوتي غرتي اسرائيل دهمتي مسائلين غندي ثاني ديجي اركو
Gaazas bilisomsuuf eegalee miti. Gaazaa maa beeleysisan. Gaazaa maa nama fixxan. Hospitaala maa diidan je'amee misaa'iliin Iraan irraan tokkosafne. Misra irraan tokkosafne. Turkiyaa irraa hin tokkosafne. Indoneeziyaa irraan tokkosafne. Paakistaan irraan tokkosafne. Suudii irraan tokkosafne. Biiti takkalleen Gaazaa maa fixxan jettee biiti Musliimaa takka kilaashin dhukkaafne jechuudha. Kanaafuu waan kanas wal qabsiisuu hin barbaachisu. Amantiidhaa wajjis wal qabsiisanii gartee Iraan uummata gartee amantiif tumsu jiru jennee dubbachuullee hin dandeenyu. Li'aannahu isaanillee amantii babal'ifna jechaa lolaan jiran. Biyya teenyaa dhahame ifirraa deebifna jechaa jiran mirga isaaniiti. Walaakin Israa'eel gartee hoggaa dhahamte ni gammannaa. Wanti nuti jennu Iraanis gartee bakka takka takkatti uummata musliimotaa fixxee jirti. Rabbiin zaalimaa fi zaalima waliin dhahee ummata muslimaa nagaya haa baasuu jennee achirra gabaabannaa akka imaamu Maalik jedhu rabbiin zaalimaa fi zaalima waliin dhaheeti muslima najaa baatee zaalimoota illee gartee cabsaa jedhe. Rabbiin zaalimoota hundaahu haa cabsuu, zaalimoota hundaahu mudhee haa kutu, warra nama fixu hundaahu rabbiin ni beekaa, zaalimoota hundaahu rabbiin ni beekaa. Obboleeyyan keenya Gaazaa arrallee lolli ittuma deemaa jira, ajjeesaa jiran, fixaa jiran, du'aa haa goonuu fi guyyaan as deemu gaama gidee boru ganama isin hirriba irraa kaatan amriin maaltu jijjiirama waa hedduu ta'uu danda'a. Allahu a'lam. Karaa nagahaa karaa musliimotaa birra faayidaa qabdutti rabbi haa fixu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tirampis gabbahee gartee ni dubbataa akka nutis akka paartii mogoroo lola kana dura ni dhaabbannaa. Lolli kun dhaabbachuu qabaa. Iraan mirga ofirraa deebisuu qabdi jennee amanna akka paartii mogorootti. Iraan ifirraa deebisuu mirga guutuu qabdi. Waan dandeessu hundaan ifirraa loluu qabdi. Israa'eelii ifirraa dhahuu qabdi. Qaama isiidhee hunda ifirraa dhahuu mirga guutuu qabdi. Iraan ifirraa haa dhohitu. Nuti gartee Iraan ifirraa dhahuu ni deeggarra. Israa'eelii ni balaaleeffanna. Waan isiin godhaa jirtu hundinuu Iraan irratti illee wanjala yakka addunyaati jennee fudhannaa jechuudha. Assalaama.